كودن هرغي بها انا غرسوم كيسات دول لكن داون بوليسون ادانا نو سومالي اديم سسن بفهاريان تيمي اتفوفي مقاله انجي هاروم ساغد فغوجون بوليسوتا فيهم نو دامي تخا وياني جدوتي تبنا ماري غغي فمرتيم والمرمين اكدلت غبا فمي مغالا بوشوكتو كيسات نمون ني هدمن مغدلك فموف مالك غدا اكغا فتمن جراتو نيمن حواسن اورومو بيي سويزرلاند ايانا هون ديفا ماوي مني وغا سدفا في تومسا اوي مني تاسسن ملكين تومران سوماليا مغالا مقدشو خي ستي دو هين سيبوم بي دكبي لبونا موتا خدشني غلافتي امريكان دوني لي ورانا غرغلانا كوريا تيرغيتي هركفوني دا وتو تاكينيا اوروميا ميديا نيتورك را ودو اماف قبنني دي هانني سين دغي سيسا ان بدري يوسفي بوليسون ادانا نو سومالي دولكن دوا دان غورميا چهون اديم سيسن بفهاريان چمسني اتفوفن كودين هررغي بها انا غورسوميت دولكن دوا اديم سيفمن دان غورميا كتامرون بك نور سلام جامتوس بوليسون ادانا نو سومالي اكتو هتن جراتوني او امن تيمن عثمان عبد اللطيف دبل تقبا غنمارا ابل سغل كومل ما في كود توربا لولا وراني ادانا نو سومالي انا غورسوم حواسان تلاتي گگيسنين نموني هدون ميدم وكهين اول جراتون هيمني بريسا الراسا علامتي دانغا چبسني اردا سنتي لوخاس غورغوداتو دغاهمم همنتي اتيستي كابيه تيلين بفلولا تسغبي سوتين لفغوت تجراچو ابسن نوخنيا ركو جوتيلا امونغو ركو خنا اندر رايته ركو شانيتي ركو شاني مغارا خيت چالانت باشا دينچن الحمدلا ماسي صاحب بهاري انجان كرتي نجرا ಬೆಂಗಳೂರು ಜಿಲ್ಲೆ ಸೋಮಾನತಾ ಜಿಲ್ಲೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಕೇರಂ ಹನ ಅರಸ ಹವಾ ಸಂತರಣದ ಜಿಲ್ಲೆಯಂತಿ ಒಟ್ಟು ವರಾಣಸವನಿ ಜಿಗಸಿ ಮಜಲಕನರ ಲಕಲಕ್ಷಾನಿ ಸಿ ಉಮ್ಮಿತಿ ಸಾಹಿಯ ದಕನಿ ಸುಗ್ಗದೇಶಂದು ಶೋದ ಹಾಲಂದ ಕುರಾನ ಸಂಗರೆ ಜಿತ್ರಿಚ ಹಾಲು ಮೊಲ್ಫಕಾತುಂ ಆನಾ ಗುರ್ಸುಂ ಅರದ್ದ ಖಾಸ ಒರಮಿಯ ಜಾಮ್ತುತಿ ವರಾಣ್ಯ ಅದನನ ಸೋಮಾಲಿ ಹುಮ್ನತಿ ಕಾಬಿಯೋಲೆ ಸಾಜಲತ್ತಿ ದಹೋಗರಚೂಡಾನ್ ನಮೋತಲಮ ಮಹಮ್ಮದ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲೇತಿ ಫಿಜಿಯಾತ್ ತಾಹಿರೋ ಹಾದಾನ್ ಹಿಡಾನಿ ರನಿ ಫುರನಿ ಮಗಾಲಾ ಬೊಂಬಾಸ್ ಮನೆ ಹಿಡಾ ಖೈಸತ್ತಿ ದರರಾ ಕತುರನಿಫಿ ಹಲ್ಕನ್ ಇದಾಗರು ಎಬ್ಲ ಸದ್ಯೇತ್ ಕುಮ್ಲಮಾಫಿ ಕುರತುರ್ ಬರಶನು ಫಗರಸಿ ಬಾಸನಿ ಐಸಾ ಕಗೈಸನ್ ಒದೇಫನ್ನತೊ ಕೊಲ್ಲೈಹ್ನರ್ ಕನ್ನೇಜ ಅಹ್ನಮ್ನಿ ದುಬ್ಬಿಫ್ನೆಹುನ್ ನಮೋನ್ನಿ ಆನಾ ಖನರ ಹಿಡಾನಿ ರಮನ್ ನಾನ್ನೋ ಜಿಜ್ಜಿಗ ಶೇಮಬ್ರತಿನ್ ಬಕ್ಕ ಜಾಮ್ತು ಗೈಫಮನ್ ಶಕ್ಕಿನ್ ಜೆತ್ತು ಜಿರಾತುಸ್ خرتنا معفان اورومو هاسوا ديمو واركنيف ماتن هيلمتوتا ايبو ولركايل ماساني بوون دنديني وراني ادانو سومالي نانو خنتي بفهاريان دانغا چبسني لولا جلقبوف اردانو سلام قوبتني تجرني لولا وراني ادانو سومالي گگيسا جرون التو نانو انتوني حنقنا بشان دوغاتي تيفيم افاتين هو ماتي جرتيم ارغمتوني وياني لفسن حجتن ماكينان تجاجل اسام برباچي سوغو تچا ام هواساتي ادوي دگلو هيمن مكا هاروم ساغد فغوجون كوندالتو بوليسوتا في دميتي خافدرالا وياني جدوتي مرمين اكدالتي يخنين كيسا بيخن ساتلن عثمان بايو نموتا دبسون وان كنديسا كبا موتو ما وياني توربان دربيكنا مكا هاروم ساغد فغوجون كوندالتو بوليسي فدرالا في كنين دميتي كا اراولي تبابانيف مريفي لنجي غيوتا كدانيف تاسيسو كاروفاميتين ايغالي ادم سغويو تشاني تيم بودا غرمورمي في ولكي كوم ساتيا كاغي درامي ودي فنون ادو ولغاي تشاتي اوروميا ميديا نيتورك في ارغمتي افوم سيترتي ولتجي سنراتي هرماتو تان ديميا كايوتي كافامي بودا رغرا كي كوم ساتي جيجيرامي اولانتوم مان المانتغراي نيجرامو هينجيرو كانجيرو اكاتيلي نمن ولتجي سنكي سبيكو اكاز جيچوندوبتا ani kwata dani yakati yakka kwata yakati ona angoti ko kuranna yakakufa yesuda yakka kwata chukanna ka dani wonjem mira baka makalai da mukana asirati namon yakka dani anda balagu dani yakka sai yakka shibir giran tiya shibir yo kana mo dani shibir ka da ta hoje tankure aji ke tarti namon yakka kana yakka mun difan sarwaci talani fani rachalan rachalan imman romoti takataka da zabe المن نانو امارا بطفاني جراني رجالا المنو مكينا المنو ارمو قبلتين كين يكا رمي يكا شبريتين كان اوفو براتوت حجتوت ابوتي كبينا كان هم دفاني جراكشين كدني اتتي اشباعي جراني يكاني ارمو تاناني اراو جان ارمو انتاني امو امن كدان الشباب جراني اكتتي نبرك جان
Sirrida akkuma beekamu leenjii haaromsaa jedhamee amma waajira federaalaa poolisii federaalaa keessatti gaggeeffamaa jira. Poolisi damee yoonjeen mirmaraa gas qorannoo yakka damee wanjeen makkalaataa dhiichisaa akkaa fi damee yesoo harka sagal jedhuu humna namaa kanneen keessatti gaggeeffamee ture. Kanaan wal qabatee miseensonni achitti argaman adeemsa haaromsa leenjii kennamoo kana gara walqeequu fi walgaarreeffachuutti jijjiiramee jira. Achi keessatti osuma marii gaggeeffamaa jiru ajandaan gaafa guyyaa shanaffaa irratti ajandaa kennamu jira. Ajandaan sun ajandaa Tigraay yabalaayinaat aallee wayi yookaan ammoo olaantummaan ilmaan Tigraay ilmaan TPLF ni jiramoo hin jiru gaafii jedhu isaan warri leenjii kana gaggeessu ni gaafatu ergati warroonni miseensaa taa'ee leenjii kana qotamu deebii deemsa jechuudha. Asirratti ijoolleen qajeelletti deemii deemsa dhiisanii ni gadhiisan. Booda irratti harka baasanii hamilee keenyarra deemuu yoo barbaaddan malee nurraa dhaabaa gaafii kana nurraa dhaabaa hamilee keenyarra hin deemina. Otoo nuti agarru ilmaan keenya obboleeyyan keenya harka duwwaa baay'inni jedhan rakaasan fixanii kaatanii amma immoo gaafii akkana nutti hin deemsisina. Ajandaa kana keessattis haqaa kan jedhu gaafii kanas ijoolleen barattoota gaafii ajandaan kun barbaachisuu hamilee keenyarra deemaa jirtanii. Ijoolleen gaafii kana gaafatanii dhalootaan saba kamiidha warroonni amma ajandaa isaan dhiyeessan kan harkatti morman? Ijoollee uummattoota kibbaa, ijoollee Amaaraati, ijoollee Oromooti kan deebisu. Awwala kan dubbatu ijoollee Amaaraati. Hamilee keenyarra deemaa nurra dhaabaa jettee ergatti ijoollee Oromoos. Ilmaan keenya fixanii obboleeyyan keenya dhiyeessanii kaatanii ammallee hamilee keenya dandeenya dhaabatanii dhumarratti ijoolleen uummattoota kibbaa itti dabalamanii. Mariin kun garee gareedhaan addaan qoodamuudhaan taasifamullee furmaata caalaa walitti gaarreffannaadhaan akka addaan galanitu himame. Haala kanaan gareen bakka lamatti qoodanii ilmaan Tigraay bakka tokkotti uummattoonni kuuwwan sabaaf qabaman biroo bakka tokkotti walitti dachaanii gaafii kan nurra dhaabatanii ni kaatanii. Booda irratti waraqaa barreeffamee namoota olaantummaa qaban yookaan angoorra jiran tokkoon tokkoon dabalu bakka kana jira. Dabalu bakka kana jechuun nama 17 oli garaaf kadhamu jira yookaan askeessa masaraa kadhamu jira isaan angoo akka qaban itti himan. Kudhanii fi wal faana kan adeemsifame naannootti muranii jira kan federaal poolisii gara Addis Ababaa fi naannootti biyyaa jira naannootti kan federaal poolisii muranii jira. Sirriin kunis taasifamee jira. Booda irratti gaafii miira garaa keessatti dhiyeeffadha jedhuun. Warroota aangoo warra taa'anii achitti leenjii kennan kanaan ergasii ijoolleen miseensonni poolisii harka baasanii maqaa koomishinar Girmaa'ee Balaay jedhamu. Koomishinar Girmaa'ee Balaay jedhamu kaasuudhaan Girmaa'ee Balaay kanaan duras mindaan poolisii bakka hin dabalamne kan dhoggeemu ta'u deebi'ee hojii baankiin daldala Itoophiyaa baaseen ijoollee achitti qaxaramuuf waraqaa gatiisiisaa yoo gaafattu kan dhoggeessu akka hin galmoof illee kan dhoggeemu ta'u. Dhumma irratti amma immoo. Namni Girmaa'ee jedhamu kun aangoon isaa poolisii federaalaa keessatti maali dhaga'een isaa? Koomishinar Girmaa'ee Balaay jechuun dhaloota nama Tigraay kan ta'e yommuu ta'u, hojiin isaa achi keessatti qaqqataannaa zarfa halaa fi biyya ammoo marrajaa akkasitti jennati wajjinis kan hojjetudha koomishinar Girmaa'ee Balaay. Dhumarratti ilmaan Oromoo ogummaa akka keetii kanarratti bobba'aniif dhaamsa maal qabda jennee miseensa poolisii federaalaa kana gaafanne. Akka dhalataa Oromoo tokkotti wanti aan dhaamu ilmaan Oromoo kanneen federaal poolisii keessa jiran, poolisii Finfinnee keessa jiran, Oromiyaa fi Sadiyyaa keessa jiran hundi keessanuu warri aangoo qabdanis warri aangoo hin qabnes yeroon kun yeroo obboleeyyan keenya, haadha keenya, abbaa keenya, ilmaan keenya rafaa kan itti fixaa jira waan ta'eef. Humni uummata keenyaa isin waan ta'eef uummanni keenya isin simachuu danda'a karaa uummata keenya ittiin makamtan kan itti carraan iyyuu gara uummata keenyatti makamtanii sochii uummanni keenya taasisaa jiru akka deeggartanii bulchaan keessanii miidhinaa kan jedhu qaamsa dabarsaati. Magaalaa bushooftuu keessatti mootummaan Itoophiyaa hidhamtoonni maallaqa guddaa kafalanii akka hiikaman gaafataa akka jiran himame. Baadiyyaa naannoo magaalaa bushooftuu keessaa immoo ilmaan Oromoo hedduun ayyaana Irreechaa dabre irratti hirmaatan sababaa jehuun baay'inaan hidhamaa akka jiran jiraattonni OMN itti himan. Usmaan Abdulatiif ammas dabalata qaba. Magaalaa bishooftuu keessatti wayyaaneen hidhamtoota mana hidhaa jiran gatii humnaa olii kaffalanii akka gadi dhiifaman dirqisiisaa jiraachuu jiraattonni magaalattii OMN itti himani.
akka fakkeenyaatti halgaddanaamnu tokko machaawee waajjira poolisii hoteela cinaatti argamu tokkotti gore akkuma dadhabetti poolisiin butamee erga tumamee hidhameen booda manni murtii qarshii 10,000 kafalee akka hidhaa bahu gaafate. Santa hubaannaan garuu gara bilaatii akka dabarfamu akeekkachiisan. Waan qabatan barbaadu nama qabatan nama qarshiirraa kaaman barbaadu ijoollee baadiyyaa keessa deemanii. Lee gaarii irreessatti kaasu amma darbe yeroo miidhiin meeqa darbe irreessi ture miti. Ani mucitti yeroo irreessa nan achitti beeksisee baandiraa takkaaf seenanii ji'a darbe gama keessa qabatan. Haaluma wal fakkaatuun baadiyyaa naannoo Bishooftuutti ayyaana Irreechaa bara dheengaddaa irratti hirmaattee yaada jedhuun namoota hidhaa akka jiran himan. Namoonni shakkiin qabaman kunneen manni murtii horii isaan kafaluu hin dandeenye wayitatti murteessu saamiinsa cimaatu nurratti gaggeeffamaa jira jechuun hidhamtoonni himataa jirani. Baadiyyuma magaalaa Bishooftuu sanatti kaabinoonni OPDO walgahii ijaarsa seeraan alaatii fi nageenya naannorratti hawaasa yaamanis sababa hawaasni walgahicharraa booda aananiitii fi kunneen hirmaatan jeequmsa kaasaniitiif walgahichi milkaa'uu hin dandeenye. Ganamaarraa garuu hawaasa sobanii itti ololuuf afeerraa godhanis gaafileen ciccimtuun hawaasarraa isaan akka mudatte jiraataan dubbifna kun ifa godhamu. Hawaasni Oromoo biyya Siwiizerlaandii ayyaana hundeeffama OMN waggaa 3ffaa fi tumsa OMN taasisan milkiin xumuran. Magaalaa guddoo Siwiizerlaandii Barnet keessatti hawaasni Oromoo hedduminaan argamuun ayyaana OMN waggaa 3ffaa fi tumsa OMN taasisan milkiin xumuranii jiru. Dammaqaa Nagaasaa dabalata oduu tanaa akkatti aanutti isiniif dhiyeessa. Sirni kabaja hundeeffama ayyaana waggaa 3ffaa fi tumsa OMN biyya Siwiizerlaandii magaalaa Barnetti gaggeeffame kun akka aadaa Oromootti eebba manguddootaatiin eegalame. Itti aansuudhaan itti gaafatamaa koree deeggarsa uummataa OMN kan damee Siwiizerlaandii qindeessaa qeerroo biyya Siwiizii fi miseensa koree hojii raawwachiiftu hawaasa Oromoo biyya Siwiizerlaandii kan ta'e dargaggoo Ramadaan Abdul Qaadir haasaa baniinsaa taasiseen hirmaattotaa fi qindeessitoota sagantichaa erga galatoonfatee booda keessummootaan anaa dhufu jedheera. Keessummoonni kabaja sagantacha irratti hirmaatanis xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mahammadii fi Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa dhaamsa dabarsan dargaggoo Ramadaan Abdul Qaadir haala kanaan bilbilaan nuuf ibseera. Haduraa Obbo Jawaar Mahammad. Wallaahi Jawaar akkuma beekamutti haasawni isaa takkaahu gorsi inni yeroo hundaa karaa miidiyaatiin tahee qaamaan nu mudateellee nu arkee nu dabarsee yeroo hunda wahuma karaa qabsootti nama kaasuu wahuma karaa tokkummaa Oromootti nama cimsuu keessaa wanni inni nu dhaame roobni roobee yaani quufti biyya takka keessa jirtu namni faamiliin takka nagayaan gammachuun akka hojii jiraattu ibsa. Dhugaa roobni qa'ee garuu roobni dhaabbatee namni wanni nyaatuu fi wanni itti jiraatu gaggabaabbatee faamiliin wal dhabuun numa jirti. Garuu kun jibbaan isaa miti. Wal dhabuun kun ilaalchuma adda addaati. Malee Oromoon yoomiyyuu takkuma. Akkasuma ammas gaafii gaafatame irratti maaliif sababa feesbuuk kanaan Oromoon adda faffacaati jaamee waggaa gaafatame Oromoon yoomiyyuu adda faffacaatu dhiiga ilmaan Oromoo gootota kana duratti dhuman lafee isaaniitu jira saniifuu feesbuuk Oromoo adda faffacaasu jechuudhaan Oromoon akka daranaa jabaattee waliin hojjattu irratti qeerroo fi manguddoota achitti argaman hunda jajjabeessaa ture akkasuma ammas fuula duratti. Qeerroon wal qabattee karaa gartee barnootaatti akka deemtu akka maqaa Oromoo biyya tana keessatti bakka biyya Siwiizerlaandii tana keessatti maqaa Oromootiin namni tokko hoo badii dalagee mataasaa qofa otoo hin taane uummata Oromoo hunda maqaa waan xureessuuf haalaan naamusa biyyaatiif heera biyyaatis eeggattanii barnootatti cimtanii isin ammaan tana akka gartee yaani lammii Awurooppaatii fi lammii Oromootti waan laalamtaniif bu'aa guddaa biyya keessa jirtan tanaafis buuftanii ilmaan keessan obboleeyyan keessan kabiyya jiruufis waan garteef fakkii guddaa ta'uu dandeessaniif wanni guddaan irratti xiyyeeffattanii hojjettan tokkummaa cimsuu barachuu diinagdee horuu qabsoo teessan barnoota keessanii fi diinagdee keessaniin
biyya alaa jirra jettanii akka hedduubatti hin deebine halkanii guyyaa akka hojjetan jechuudhaan gorsa babbareedaa nama bochisu nu gorsa bule jechuudha Khalid. Pirezidaantii Waldaa Qorannoo Oromoo bara kanaa fi hayyuu seenaa kan ta'an Piroofeesar Hizqeel Gabbisaas gama isaaniitiin barumsa nuuf kennan qabanii jedha Ramadaan Abdul Qaadir. Piroofeesar Hizqeel Gabbisaatis barnoota haala teknoolojii ammayyaatiin nu kenne inninis qabsoon Oromoo haala kamiin akka dabarte fuula duraafoo wanni kun akkuma oowwee amma qabbanaa'e kanatti hafamu moo'itti fufa waan jiru irratti haala bal'aadhaan uummata keenya hubachiisee ture akkasuma ammas qabsoon maalii warri uummata Itoophiyaa san bituu ture haalli isaan itti kufan sistemaatikaalli nuggaa nu garsiisu wanni uummanni Oromoo yeroo dabre hojjete yeroo gabaabatti akka kuffisuu danda'uu fi garuu kuffisuu dura ifjaaruun akka barbaachisaa ta'ee waan akkana kanaa nu barsiise. Kanarratti ammaas obboleeyyan keenya qeerroo keessaa waan ilmaan Oromoo biyya kana keessatti hojjetan aanaa tekeekeefaan haala miidiyaa haala teekinooloojiidhaan uummata keenya bal'inaan garsiisanii Jawaar faallee hubachiisan hawaasni suyis maaltu akka dalagu waanta akka takka garsiisan jechuudha. Ayyee akka waliigalaatti sagantaa sanarratti maaltu gaggeeffame milkiin argame maali gabaabsiinaa ibsi? Milkii hedduutu argame ta duraa heddummina qeerroo bakka jiranirraa argaman dhufanii barnoota guddaa san fudhachuun akka milkiitti itti ilaala. Ta lammata jeequmsa tokko malee namni halkan guutuu hojii taphatee hojii nyaatee gorsa adda addaa fudhatee galuun milkii lammataati. Sadaffaa deeggarsa namni qabaataa fi kan hin qabne illeen hatta namni tokko tokko waan kannullee dhabee. Waan akka mobaayilaa dahaba jaalala miidiyaa kanaaf qabaniif gizee isaan gumaachan hangam takka miidiyaan kun kan uummata Oromootiif dhaabbate akkasuma qabsoo Oromootiif sossoru ta'u uummanni mirkaneessee waan nu garsiiseef haalaan akka milkaa'etti agarree jira jechuudha. Dhumarrattis hirmaattonni ayyaanichaa OMN gama dinagdeetiin cimsuudhaaf deeggarsa maallaqaa olaanaa taasisaniiru. Wallisaa Oromoo beekamaa Leencoo Abduu Shakur sagantaa kanarratti hirmaachuun sirboota aadaa fi warraaqsaatiin hirmaattota onnachiisaa buluusaa odeeffannoo dhaqqabeerraa beekuun danda'ameera. Walitti qabaatti dargaggoo Ramadaan Abdul Qadir miseensota koree sagantaa kana milkeessan Alii Leenjisoo Soolaan Nugusee Tamaam Kadir Hawwii Garboo Mohaammed Ibraahim Caaltuu Mohaammed Abdii Abdul Karimiin galateeffateera. Somaaliyaa magaalaa Magdishoo keessatti dhoohinsi boombii dhaqqabe lubbuu namoota 15 galaafatee jira. Achuma Somaaliyaa bulchiinsa Puntland keessatti ammoo manni murtii waraanaa biyyatti namoota 5 kanneen Al-Shabaab waliin hidhata qaban jaaman irratti murtii du'aa laatee jira. Yihuun ingidaa dabalata oduu tanaa akkatti aanutti isiniif dhiheessa. Haleellaa boombii Somaaliyaatti dilbata mudateen yoo xiqqaate namoonni 15 du'uun himame. Haleellaan kun naannoo buufata waraanaa Mogadishootti kan raawwatame ta'uunis ibsameera. Haleellaa kanaan irra jireessaan kan miidhaman namoota nagaati jedhame. Imaltoota dabalatee miseensonni humna waraanaa fi naga eegdonni namoota balaa kanaan lubbuun darban keessa jiraachuus qondaalli waraanaa Somaaliyaa tokko Reutersiif himaniiru. Haleellaan kun qondaaltota waraanaa irratti kan fuulleffate tures jedhameera. Balaa boombii yoo xiqqaate namoota 15 galaafateera jedhame kana kan raawwatan hidhattoota Al-Shabaab ta'uunis himameera. Oduudhuma wal fakkaatuun Somaaliyaatti bulchiinsi Puntland hidhattoota Al-Shabaab 5 qondaaltota mootummaa biyyattii 3 irratti gochaa jechaa raawwataniiru jedhe du'aan adabuusaa beeksise. Dura taanee mana murtii waraanaa bulchiinsa Puntland Abdi Fattaa Haji Adan akka jedhanitti hidhattoonni 5 murtii du'aan adabaman kunniin ajjechaa daayireektara masaraa pirezidaantii Puntland dabalatee qondaala waraanaa tokkoo fi komaandara itti aanaa poolisii biyyattii tokko irratti ajjechaa raawwataniiru. Ajjechaan kun bara darbe keessa kan raawwatamedha. Murtoon du'aa kunis kanaan dura kan murtaa'ee fi sanbata dabarsine kana kan raawwatame ta'uu Afrikaan Niyuus gabaasisaatiin hiriira. Ameerikaan doonilee waraanaa gara galaanaa Kooriyaa ergite. Tarkaanfiin Ameerikaa amma waraana gara galaanaa Paasifiik gara dhihaatti ergite kun haala nageenyaa godina Eeshiyaa eeguuf ijaarame.
بيجون هلال الرا ولت تجار رفتا طرنا أمريكا في كوريا كابا ويت أما ولت سكون ملت هولولات سجاميجرا ودون تنكت تانو تسنيف لهاتي أمريكان دوني لورانا غرغلانا كوريا إرغيتي سوچين ميشا نوكليرا كوريا كابا كانسي يادسي أمريكان كانت وچوف دوني لورانا غرسيتي إرغو بيسفتي هوغنان ورانا أمريكا كوتا باسيفيك أكا جانيتي سودانا جينيانا نيچا إيغوف همنا ورانا أمريكا غرسيتي إرغون مرتسا دا همنا ورانا أمريكا أما غرغلانا كوريا تي إماليخون بكا كارلي فينسون جامو أكا ما دفت اللي بي بسنغ باسي دوني لن أما غرسيتي إمالان كنن كاللولافي تياري إرى قبطوفي إرى خاوس أكا تهي بي بسنغ باسي پرزدانتين أمريكا دونالد ترامب أما درايا دكننن يادو نوكليرا كوريا كابارتي أمريكان كوبايسي كوريا والين مريا چوفتي دوبهمان ورانا أمريكا غلانا پاسيفيك غرديها مستر ديف بنهام يادلاتنن يالين لقاسا مسائلا كوريا كابا دبلا دفون هنكنا تليغا حقان صافي غافتا ما تهو إبسن كوريان كابا غم إسيتين ورانا أمريكا أكدينة تلالتو غرانا نيچتي إمال خناف هنگا أمت دي بلاني تاوس تركان فين أمريكان ورانا إسيه غرستي إرغوخن بيوت حالارا را وردو سساجران أمريكا في كوريا كابا جدو هري روجر تدران حميسو أكان أولتو دبتا ماجران إغان دا وطو تخينيا ودونا ماف قبن ندي هاني سنگم ماسين داگي سفن تري قبيلي أو إمني حفن والين أكتورتن كبجان إسنا فيرا أنگرقيا نگيت